Welcome to the Barnota YouTube channel. Now let I introduce myself. My name is Naul Tosfaye. I'm from Addis Ababa University. Baga nagaan gara YouTube channel Dirree Barnootatti nagaan dhuftanidha. Amma wala barruu maqaan koo Naul Tosfaayeen jedhama. Finfinnee University irraa koorsii Geography of Ethiopian and the Horn of Africa ka jedhu YouTube channel Dirree Barnootaatiin kan isiniif dhiyaatu na wajjin kan ilaallu ta'a. Barnoota keenya Geography of Ethiopian and Horn of Africa isa jedhu chapter 1 irraa kaanee haga chapteroota jiran hunda isaanii paartiidhaan kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. We start from chapter 1. Chapter 1 is introduction part. Under the introduction part, we will see together definition, scope, approach, and the themes of geography. And next to definition, scope, approach, and the themes, we will see location, size, and shape of Ethiopian and Horn of Africa. And at the end of this part, we will see also basic skill of map reading. Ka jedhu kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Akkuman isiniif tuqe chapterii tokko faani seensaa introductionidha. Introductionii kana jalatti hiika isaa ilaalla, hiika geography ilaalla, scope or content of geography ni ilaalla, itti aansee approach and themes of geography kan ilaallu ta'a. Themes of geography jechuun yaadawwan bu'uuraa hundeeffama geography irraa geographiin maal qorachuudhaa fi kan inni bu'uureffame kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a. Itti aansee location, size, shape of Ethiopian as well as Horn of Africa waliin kan ilaallu ta'a. Dhuma irratti basic skills of map reading ka jedhu ni ilaalla jechuudha. Amma akkuma tokko tokko irratti argitan definition, scope and approach and the themes of geography isa jedhu jalqaba irraa kaasne kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Jalqaba irratti definition, scope, approach and the themes of geography. Definition of geography. There is no single accepted definition by scholar or researcher. Kana jechuun hiikni qeenxeen yookaan hiikni dhaabbataan tokko kan ji'oogiraafaroonni yookaan iskoolaroonni beektonni ji'oogiraafiidhaaf ji'oogiraafiin kana jechuudha jedhaniitooti lafa kaan hin jiru jechuudha. It is difficult to forward a definition acceptable to all geographer at all times and places because of hiika sirrii tokko yookaan hiika kallattii tokko kan hundaaf ji'oogiraafaroonni hundi fudhatan yeroo hundatti iddoo hundatti wal fakkaata ta'e kennuun ni ulfaata. Sababni isaas sababootawwan kanaa gadii tokko aga afurii jiranii kan waliin ilaallu ta'a. Sababoota gurguddoowwan hiika sirrii yookaan hiika hunda keenyaaf fudhatama ta'e hiika iskoolaroota yookaan ji'oogiraafaroota hundi itti walii galan kennuudhaaf wantoota nu rakkisanii jechuudha. By its nature, geography is dynamic nature of the discipline. Wanti yookaan immoo disciplinichi nature of discipline kuni jijjiiramaadha, dhaabataa miti. Jalqabuma iyyuu dynamic nature of discipline is one reason that we can't give a single acceptable definition for a geography. The other one is a change in its scope and the method. Kana jechuun content of geography and the method of study is changed from time to time. Yeroodhaa yerootti haalli nuti itti qorannu malli nuti ittiin geography qorannu yeroodhaa yerootti ni jijjiirama. Akkasumas kontentiin wanti nu geography keessatti ilaallu isa duraa irraa bal'achaa deema. Haguma inni isa duraa sana keessa irra bal'achaa deemu hiikni ji'oogiraafiidhaaf kennaa deemnu yeroodhaa yerootti kan jijjiiramu ni ta'a. Akkasumas immoo tooftaan or method of studying keenya inni dur jiruu fi inni har'a jiru yommuu fudhannu garagaraadha. Hiikni ji'oogiraafarii ammaa mala ittiin amma ji'oogiraafii itti qorate kennuu fi inni warri durii itti qo'atan kennan garagaraa. Kanadha tokko kan acceptable definition for all geography akka tokko hin taane kan taasise. Itti dabalatee because it is a universal and versatile.
Fiildii kana gaafa fudhanne yuuniversaalidha, versataayilidha. Yuuniversaalidha iddoo kamuu fiildii seenuudha waan ta'eef hiika dhaabataa tokko ji'oogiraafiin kana jennetooti kennuudhaaf rakkisaadha. Itti aansee it is such broad and all encompassing baay'ee bal'aadha field of geography hedduu bal'aadha. Itti aanseetis immoo all encompassing hunda isaa kan hammatudha. Fiildiiwwan hedduu of jalatti kan qabatudha. Geographiin kanneen irraa ka'uudhaan it is difficult to forward a definition acceptable to all geographer at all times and places kan jenne kanaadha. Riiziniiwwan gurguddoowwan afran kana irra dhaabachuudhaan kan hiika geography tokko kan hundaaf namoota hundaaf wal fakkaataa ta'e iddoo kamittuyyuu dhaabataa akka ta'e kennuu kan hin danda'amne jechuudha. However, the following may be accepted as a working definition. Geographiin hiika dhaabataa namoota hundaaf iddoo hundatti yeroo kam keessattuyyuu wal fakkaataa ta'e dhabuyyuu malee geographiin yookaan geographiin hiika hin qabu jechuu keenyaa miti. Geographiin hiika mataa isaa ni qaba. Yeroodhaa yerootti yaa jijjiiramu, iddoodhaa iddootti yaa jijjiiramu iyyuu malee akka hiika ammaa irra dhaabatanii geographeroonni fudhatanitti yookaan accepted godhanitti akka working definitionitti fayyadamaa akka jiran hiikawwan kanaa gadi fudhannee ilaaluu ni dandeenya. Fakkeenyaaf geography is a scientific study of the earth that describe, analyze spatial and temporal variation of physical, biological and human phenomena and their interrelationship and dynamism over earth surface. Isa jedhu akka universal definition that all geographer try to accept as a common for all of them. Akka hunda isaaniitiif waaltawaa ta'etti kan ji'oogiraafaroonni hundi fudhachuudhaaf yaalanidha hiikni kuni jechuudha. Asirratti akkuma inni jedhu ji'oogiraafiin saayintifiik isteediidha. Mala saayinsawaa ta'een waa'ee lafaa kana irras keessas kan ittiin nuti ilaalludha jedha. Karaa biraatiin ji'oogiraafii is study of earth surface, land future and the peoples. Waa'ee lafaa akkasumas waa'ee future and waa'ee namootaa kan ittiin nuti qorannu ji'oogiraafiidha jechuudha. Ji'oogiraafiidha hiika kana kennuuf ni dandeenya. The other one is scope of geography. Scope yookaan content of geography maal cover godha? Geographiidhaan yeroo geography qorannu maalidha nuyi geography irratti kan cover gochuu dandeenyu wantoota jedhu kana jalatti hammatamanii jiranii. Scope means a range and a variety of content which are included in a subject or a field of study. Akkuma isiniif tuqe scope jechuun variety of contents wantoota field of study tokko jalatti yookaan subject tokko jalatti hammatamanii kan argamanidha. Akkuma isiniif tuqe scope of geography is very wide. Yookaan content of geography under the geography the content we try to study is very wide. Geography alatti contentiin nuti qorachuudhaaf yaallu baay'ee bal'aadha. Baay'eedhaan haalaan bal'aadha jechuudha. Kana gaafan jedhu scope of geography limitless jechuu kootii miti, daangaan qabu jechuu kootii miti. Garuu daraan bal'aadha. Scope of geography cover all earth. It is scope of geography include everything about the earth. You know that earth is cover everything that life on and under the earth. Lafti wanta irra jiranillee wanta keessa jiranillee hunda cover gooti waan ta'eef gaafa scope of geography ilaallu scope of geography everything about the earth bakka jennee jirrutti imagine that tilmaamuu ni dandeessan. Fakkeenyaaf lafti wantoota irra ishii jiran akkasumas akkuma amma jedhe wantoota keessa ishii jiran bakka qabattee jirtutti scope of geography kana mara yommuu itti ilaalu scope of geography hammam bal'aa akka ta'e ilaaluun nama rakkisu jechuudha. How differ things from area to the area. Scope of geography also help us to study how things differ from area to the area. Scope of geography karaa biraadhaan akkamittiin wantoonni iddoodhaa iddootti garaagarummaa wantoota iddoodhaa iddootti baruudhaaf kan nu gargaarudha jechuudha.
Thus, the scope of geography is a surveys of the earth. Irra lafaa bakka guutummaa irra lafaa waa'ee lafaadha jechuudha. Scope of geography akkuma isinitti hime, which is a very thin zone and a subject that geography examine includes the future in the scope of geography. Akkuma kutaawwan sagali kaasne ilaalaa turre. Scope of geography, as I try to remember that we see four scope of geography. Those are atmosphere, lithosphere, hydrosphere and biosphere. Kanneen afran akka laaltan nan yaadadha. Atmosphere kan jennu scope of geography or content of geography jalatti the layer of gases surrounding a planet or other celestial body, wantoota naannoo irra qilleensaa jiran atmosphere, layer of gases kanneen kan qoratu scope of geography atmosphere dha jechuudha. Lithosphere or geosphere ka jennu immoo wantoota irra lafaa ta'an jajjaboo kan akka kattaawwanii biyyee dabalatee kan scoopin geography ittiin qorannu lithosphere dha. Itti aansee other scope of geography that study or referring the various water body and other marine water, ocean body, wannoon akka irra galaanaa, lageen, haroowwanii kan ittiin nuti qorannu immoo hydrosphere dha. Hydrosphere dha jechuudha. Biosphere is a region of a surface and atmosphere of the earth or another planet occupied by living organism. Kana jechuun immoo biospheriin scope of geography keessaa tokko ta'ee tooti kan iddoo lubbu qabeeyyiin jiraatan, bakka orgaanizimoonni lubbuu qaban jiraatan kan ittiin qorannudha jechuudha. Itti dabalatee inni moojila keenya irra hin jirre anthroposphere dha. Anthroposphere refer the cultural landscape. Kuni haarawaa cultural landscape dhaan kan inni qoratu jechuudha. Anthroposphere kun scope of geography keessa. It encompasses the total human presence throughout the earth system, including culture, technology, built environment and associated activity. Hariiroowwan jireenya dhala namaa keessatti aadaawwan, teeknooloojii akkasumas environmentiidhaan wal qabatan kan ittiin nuti qorannu scope of geography keessaa tokko ta'e anthroposphere dha jechuudha. In its scope, it range from physical science of astronomy, climatology, geology, through the natural history of the botany and geology. As you try to remember that geography can divided into two, physical geography and human geography jennee isa barachaa ture sana jechuudha. Geography'n scope of geography'n physical scienceedhaan gaafa physical science seeneetoti inni qoratu astronom, climatology, geology kanneen gara physical scienceedhaan gaafa itti ilaalludha jechuudha. Gama biraatiin immoo gaafa human study'dhaan gaafa itti seennee ilaallu anthropology, ethnology, sociology and history kunniin immoo a branch of geography that study about human aspects, waa'ee dhala namaa kan ittiin qorannudha. Inni olii physical science warri jennu waa'ee taateewwan uumamaa irra lafaa, keessa lafaa akkasumas qilleensa irra dabalatee warra ittiin karaa ittiin ilaallu physical science jenneet ilaalla jechuudha. Isaan kunuyyuu dameen isaanii lamaan kunuyyuu physical as well as human are categorized under scope of geography. Akkuma fakkii irratti argitan garri inni gara buluutti dhiyaatee jiru kuni climatology, hazard assessment, geography, marine geography, geomorphology, soils, environmental geography warreen kunniin akka jiraniin kanneen physical geography jennee waamnudha warri halluu kanaan barreeffamanii jiran kuni jechuudha. Karri inni halluu gara daalachaatti yookaan biraawunitti hiqee jiru kuni warra human aspect of geography or human branch of geography jala humanidha jechuudha. Human geography dha. Economic, cultural, historical geography, medical geography dha. Akkasumas immoo isaan half brown and half blue warri qabanii informational geography warra jedhamanidha. Remote sensing geographic information system warra jennu
lacheen isaaniiyyuu hybrid dha jechuudha jarri kun lamaan natural as well as human aspect warra ta'anii jechuudha. Then let we proceed to approach of geography. Approach of geography jalattis immoo wantoonni ilaallu ni jiraatu. All geographic approach or study are considering two continents. Studying yookaan qorannoon geography geographic studying kamiyyuu kontinentota gurguddoo lama qabanii jedha. Kontinentii jalqabaa yoo ilaallu human physical continent. Human physical continent akkuma gubbaatti ilaaluudhaaf yaalle iskiriinii irratti human plus physical continent dha. Human ka jennu ilaallee jirra. Human geography warra jennu anthropology, economic maal isa jennee baddaatti ibsine. Physicaliin ka jennu astronomical, climatological maal walitti ka qabatee jirudha. Kanaaf human physical continent ka jennu study of each geographical phenomena in a general manner. General manner gaafa jennu it include human plus physical continent in a case of the world context jechuudha. Akka addunyaatitti kan context addunyaatiin walitti human as well as physical continent kan nuti jalatti ilaalludha jechuudha. Itti aansee raawwatee kan nuti ilaallu tropical regional continent. As we can see on the slide also under the second continent, tropical and the regional continent, it has came from two words also. Those are tropical and regional field of geography. Tropical ka jennu kuni tropical or systematic field of geography inni jennu it view only one issue and looks at spatial variation in all parts of the globe. Tropical or systematical field of geography inni jennu kun wanta tokko qofa issue tokko qofa fudhatee raawwate issue sana irratti it is spatial variation in all parts of the globe. Kara hundaanidha. Waan tokko fudhateet waan tokko sana jalatti irratti wantoota jiru hunda isaa kara hundaan ni ilaalaa jechuudha. Views particular category of a physical or human phenomena as distributed over the earth. Wanti isin galuu qabu as jalatti tropical or systematical field of geography ni wanta tokko qofa issue tokko qofa fudhatee issue tokkicha san qofa irratti detailii kan ilaalu jechuudha. Regional field of geography kan jennu immoo concerned on a various characteristic of a region and their interrelationship divides the world into a region. It is considered with association within a region of all or some of the elements and their interrelationship. As jalatti regional field of geography warra jennu kana jalatti fakkeenyaaf regional field of geography yommuu ilaallu geography of Ethiopia osoo fudhanne Itoophiyaa keessatti climate of Ethiopia, economic of Ethiopia, soil geography of Ethiopia kan hunda isaanii iddoo tokkotti kan itti ilaalludha jechuudha. As jalatti osoo fakkeenya fudhatiin kanas darbe tropical or regional regional geography of fudhanne tokko qofaadha. Let we going to study only about economic. We only talk about economic. Waa economic qofa qorannaa jechuudha. Waa economic qofa dubbanna jechuudha. Waa economic kan haasofnu yoo ta'e. Bal'inaan slaadii kana gaditti kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Kontinentota jiran lamaan isaaniitu iyyuu. Tropical or systematical field of geography or specific or one issue. Akkuma isin jedhe tropical or systematic field of geography kuni specific issue irratti kan inni xiyyeeffatu qoratu jechuudha. Itti aansee tropical or systematical field of geography viewed as one particular topic or issue or few aspects wantoota muraasa taate qofa qabateeti kan inni irratti hojjetu jechuudha. Of a physical or wantoota muraasa physically yookaan immoo iyyuu taate namoota muraasa qofa kan inni ilaalu yookaan tokkodha kan inni ilaalu jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma baddaatti isiniif fakkeenya fudhachuuf yaaletti example would include such topical approaches or systematical approach kana jalatti ilaaluu dandeenya jechuudha. Geography, economic geography, cultural geography, urban geography and soil geography. Gaafa economic geography fudhanne we only talk about economic geography as well as if we talk cultural geography we only talk about cultural aspects. Kana jalatti waa'ee culture fudhanne yoo ta'e waa'uma culture sana
haasofna malee wanti nuti itti daballee osoo waa'ee kaalcharii haasofnu other geography, other aspect of geography osuma waa'ee kaalcharii haasa'aa jirru wanti nuti urban geography yookaan economic geography fudhannee haasofnu hin jiru jechuudha. Tokko mata duree tokko qofa fudhannee tooti kan nu irratti hojjennu jechuudha. Regional geography the study of particular region iddoo murtaa'aa ta'e tokkodha. Iddoo murtaa'aadha mata duree murtaa'aa osoo hin taane iddoo murtaa'aa yookaan immoo iyyuu fakkeenyaaf Itoophiyaa keessatti akka Itoophiyaan akka iddoo murtaa'aa tokkotti yoo fudhanne itti both human and environmental attribute. Kana jechuun humanis ta'e waa'ee taatee dhala namaas ta'e taatee naannoo irra jiran hunda isaanii iddoo tokkotti al tokko kan ittiin ilaallu jechuudha. Hariiroo isaanii hariiroo taateen dhala namaatii fi taateen environmentii qaban iddoo tokkotti kan bakka tokkotti ittiin ilaallu jechuudha. Fakkeenyaaf regional geography jalatti geography of cultural as well as urban hundi isaanii iddoo tokkotti kan nuti itti ilaallu jechuudha. Geograafota aspektiiwwan jiran hunda isaanii malee akka systematic or isa topical field of geography sana wanta tokko qofa kan laallu miti jechuudha. Then the other one is themes of geography or principle of geography. Akkuma seensa irratti isiniif tuquu yaale themes of geography or principle of geography is a fundamental core or a main idea that geography are going to study. Wanta hundeeffama yaadoletta bu'uuraa hundeeffama geography maal qorachuudhaaf kan hundeeffame waan jedhudha kan asirratti ilaallu jechuudha. Jalqaba irratti location, place, human environmental interaction, movement or migration, region are the 5 themes of geography that geography are going to study. Wantoota geographiin irratti qorachuudhaaf deeman keessaa wantoota gurguddoon 5 themes of geography, fundamental and the unifying theme of geography themes or core concept are namely location, place, human environmental interaction, movement and region warra jennu kanaadha. Let we going to see those 5 themes of geography one by one. Location for location, when we study about the location is a position on the earth surface. Location jechuun argama jechuudha. Argama jechuun immoo iddoo wanti tokko itti argamu. It is a position on the earth surface. Irra lafaa irratti iddoo wanti tokko itti argamu karaa nuti ittiin ibsinudha jechuudha. Location answers the question where are we? Locationiin jalqabuma gaafii akkamiitiif deebii nu kennaa jechuudha. Gaafii nu eessa jirra? For example, amma naawul eessa taa'eeti viidiyoo kana nuuf hojjechaa jira ka jedhuuf locationin ani jiru isiniif deebidha jechuudha. Location is defined as a particular place or position. It can be two types. Locationin kara lamaan ta'uu ni danda'a. Isaanis absolute location as well as relative location. We will see those two types of location one by one detailedly in a later video. In the next video, absolute location and relative location. Absolute location is a location that we can define it by its latitude and longitude, or it is a location that expresses exact address by using astronomical grid reference. As absolute location ka jennu kuni argama dhugaa argama biyyi tokko kan inni itti latitude fi longitude fayyadamuudhaan nuti ibsinudha jechuudha. Itti aansee relative locationitu jira. Argama birqabaa isa jennu akkuma maqaan isaa ibsu waan tokkoon reference goone waan tokko qaama tokko bira qabne biyya tokko bira qabne yeroo nuti itti ibsinu relative locationidha ibsaa jira jechuudha. The position or location can be expressed by using landmarks, direction, time or distance from one place to another. Fageenya biyya tokko irraa qabdu akkasumas immoo iyyuu timeidhaan describe using landmark and direction kallattiifan fayyadamuudhaan karaa nuti ibsinu relative location jennee ibsina jechuudha. Expressing the location based on some physical as well as human created feature. Argama biyya tokkoo yookaan argama iddoo tokkoo physical based on some physical or human created feature. Wantoota fuucharii namtolchee yookaan fuucharii uumamaa physical fuucharii wal bira qabnee yommuu nuti ibsinu we express that location by
relative location. Relative locationidhaan iddoo sana ibsaa jirra jechuudha. Fakkeenyaaf hara nam-tolchee tokko fayyadamneetooti argama biyya tokkoo gaafa ibsinu we use a human created feature and define the relative location of one country jechuudha. The other one is place. One themes of geography is place. Place is a physical and human characteristic. It describes a unique physical and human aspects or characteristic of a location. Kana jechuun place jechuun iddoodha. Iddoon bakka itti argama wanta tokko keessatti inni jalqabaa location jechuun argama jennee jirra. Iddoo jechuun immoo place jechuun iddoodha. Iddoon immoo wanta uniikii mataa isaa locationii tokko keessatti argama tokko keessatti iddoon itti unique physical and human aspect characteristic of location argama keessatti iddoo adda ta'e iddoo itti distinctive ta'e kan nuti ilaallu jechuudha. This theme of geography is associated with toponymy, site, situation kanneen of jalatti qabataa jechuudha. Yeroo baay'ee termoonni sadeen kun toponymy, site, situation warri jedhamu kuni they may be bring on exam in a form of matching. Akka matchingitti yeroo tokko tokko yeroon isaanitti dhufanii jiranii toponymy the name of place, site description of the future of the place and situation is environmental condition of the place haala naannoo sanaa kan karaa nuti ittiin ibsinu jechuudha. Each place in a world has it is a unique characteristic expressed in terms of naannoowwan yookaan iddoon addunyaa kanarra jiran hundiin isaaniiyyuu kamuun isaaniiyyuu unique characteristic yookaan immoo fuucharii adda ta'e kan karoota garagaraatiin adda isaan godhu ni qabaatanii fakkeenyaaf in terms of land forms they may be unique in terms of hydrology, in terms of biogeography, in terms of pedology, characterized in the size of human population and distinctive human culture iddoon tokko iddoo biraa irraa garagaraa jechuudha. Kanumaan bu'uura godhachuudhaan the concept of place adds geographer to compare and contrast the two places on the earth. Kanaafiyyuu wantoonni isaan gargar godhan sana irratti hundaa'uudhaan iddoon ji'ogiraafaroota akka isaan iddoo tokko bira compare godhan akka isaan iddoo tokko dorgomsiisan isaan gargaaraa jechuudha. The third form of themes of geography is human environmental interaction. Under the human environmental interaction, we will see how human and the environment are interacted mutually isa jedhu ni ilaalla jechuudha. Akkamittiin dhalli namaa akkasumas environmentiin walirratti hirkatanii akkamittiin akka isaan jiraatan kana jalatti kan hammatudha jechuudha. That means human environmental interaction. It looks at a relationship between people and their environment. Hariiroo dhalli namaatii fi naannoon waliin qabanii kana jalatti kan ilaallu jechuudha. Humans have always been ceaseless interactionidha. Interaction with their environment. As jalatti dhalli namaa hariiroo adda citiinsa hin qabne kan inni naannoo isaa wajjin qabu natural environment wajjin kan qabudha. Species biraa yookaan immoo sanyiin bineensota biraallee hariiroo ni qabaachuu ni danda'a. Hariiroo adda citiinsa hin qabne uumama yookaan dachee environment faana qabaachuu ni danda'u. Garuu akka dhala namaa no other species that has lived on the earth planet has profound effect on the environment as a human. Akka dhala namaa kan effect godheetootii akka isaan mijatutti adapti godhee jiraatu hin jiru jechuudha. Humans have adapted to the environment in a ways that have allowed them to dominate all other species. Karaan ittiin species yookaan bineeldota biroo ittiin allowed ittiin to'atutti akka isaaf tolutti dhala namaa qofa kan dachee kana control godheetootii irra jiraatu jechuudha. Thus human environment interaction involves three distinct aspects. Human environment yookaan immoo hariiroon dhala namaa fi naannoo karaalee gurguddoo sadiin walitti hidhatiinsa qabaachuu danda'an jechuudha. Innis inni jalqabaa dependency hirkatee irratti jiraachuu danda'a. Adaptation ofii isaadhaan of jijjiiree akka naannoo sanaa faana ta'ee jiraachuu ni danda'a. Karaa biraadhaan immoo modify yookaan immoo
fooyyessee naannoo sanaan irra jiraachuu ni danda'a jechuudha. Karaa sadeen kanaan interact wal godhuudhaan jechuudha naannoo fi dhalli namaa. The question asks when thinking about human environment interaction are how do humans adapted on their environment? Akkamittiin dhalli namaa naannoo isaati irratti hirkatee jiraata? How do humans adapt to their environment? The other is how human modify or change the environment ka jedhu kara kana sadeeniin interact wal godhanii jechuudha. Let we see source three distinct that human and environmental interact in three ways as I try to touch on the above screen is human environment are interacted in three distinctive ways. Those are dependency, adaptation, and modification. We see one by one. In case of dependency, it refers to the ways in which humans are dependent or really on a nature or environment for a living. Kana jechuun dhalli namaa naannoo irratti kan inni depend ta'e yookaan hirkatee jiraatu jechuudha. Jiraachuudhaaf jedheetuuti dhalli namaa environment irratti hirkatee kan jiraatudha. The natural environment is made up of living things and non-living things. Wantoota lubbu qabeeyyii fi lubbu maleeyyii irraa natural environment kan ishiin uumamte. Humans depend on the natural environment for their basic needs. Warreen jennu wantoota bu'uura jireenyaa sadan sana argachuudhaaf dhalli namaa kan inni irratti hirkatee jiraatu environmentidha jechuudha. Naannoo irratti kan inni depend ta'ee jiraatu. Kara kanaan human environmental interaction gama dependencytiin wal argatu jechuudha. Inni itti aanu adaptationidha. Dhalli namaa akkamittiin human environmentii gaafa interact gaafa wal godhu kan gaafa walitti dhufu akkamittiin adapt godhee akka jiraatu. It relate how humans modify themselves. Amma modify themselves akkamittiin akka dhalli namaa ofiisaadhaan modify of godhu. Akkamittiin akka naannoo sana lifestyle and their behavior to live in their environment with new challenge. Kana keessatti dhalli namaa akkamittiin challengii naannoo keessatti isa qunnamu damdamachuudhaaf ofiisaadhaaf modify akkamitti akka of godhudha. Fakkeenyaaf amma let we say Addis Ababa is very cold city and now I am stayed here. Ani amma achittiin ani Addis Ababaan hin qorriti yoo jenne Addis Ababaan akkan barachaa jira ani amma. Naannoo kanaan keessa jiraachuudhaaf I have to modify myself. Kana keessa jiraachuudhaaf ofii kiyyaaf modify godha naannoo sana modify gochuu osoo hin taane. Ofii kiyyaaf uffata qorraa, uffata yayyabbuu kan uffata gurguddaa uffadhee gaafan ofii kiyyaa ittiin haala qorraa sana damdamachuudhaaf ofii kiyyaaf faana deem. This is one human environmental interaction that we call as adaptation jechuudha. Waan adaptation jennee waamnu kana human environment akkasiitu uumama jechuudha. The other one is human change their life to live and survive in the environment. For example, akkuma amma osoon Finfinnee keessa jiraanii Finfinneen qorritti osoo ta'ee qorra Finfinnee kana danda'uudhaaf uffata fufurdaa yookaan uffata yabbuu uffadhee tanaan kanan ofii kiyya modify of godhu naannicha osoo hin taane. Akkasumas osoo Samaraa keessa jiraadhu ta'e Samaraan ni beektu aduudhaan gubaa iddoo sanan survive of gochuudhaaf maal goota uffata haphiiwwan ta'an uffata naannoo sana qorra osoo hin taane uffata ho'a akka malee ho'a waan ta'eef uffata qorraa uffatta jechuudha. Uffata haphii ta'an akkasumas aduu qaba aayi gilaasii fa'aa fayyadamte tooti survive gootee of jiraatta jechuudha ofii keedhaaf modify of gootee haala jireenyaa kee. Inni biraa modification. Modification allowed human to conquer the world for their comfortable living. Kana jechuun dhalli namaa addunyaa kara isaaf mijattutti akka jijjiirratudha kan as keessatti akka isaaf mijatutti kan inni mijeeffatu jechuudha akka jireenya isaa tolchutti. Means that human change the environment. When I say humans change the environment, human cannot change completely the environment, but they can modify as that environment with suitable to living here there. Akka dhala namaa iddoo sana jiraatuuf akka itti toltutti jijjiirrachuu danda'a malee completely modify gochuun hin danda'amu yookaan jijjiiruun hin danda'amu. Akka itti naannoo sun akka ishiin toltutti garuu gochuun ni danda'ama.
People modify the natural environment to meet their needs. Fedhii isaanii bira gahuudhaaf, fedhii isaanii argachuudhaaf modify godha. Fakkeenyaaf amma laga nama hin ciisisne tokko yoo jira ta'e, laga sana gama ammoo iddoo warqeen bahu jira yoo ta'e, warqee sana baafachuudhaaf maal godha namni? Laga sana riqicha ijaaraa gaara tokkorra akkasuma yoo albuudni yoo jiraate gaara sanarra baheetoti albuuda sana baafachuudhaaf daandii baasutu jira. Iddoon sun iddoo bu'uuraalee misoomaa ijaaruudhaaf yoo ta'an tolu ta'e iddoo sana modify godhuudhaan iddoo itti guutamuu qabu guutee iddoo itti irraa katingiin barbaachisu kat gochuudhaan gaafa kana modification'itu jira jechuudha. The fourth themes of geography or the main idea or concept of geography is movement. Movement is a translocation humans interacting on the earth jechuun movement jechuun sochii dhalli namaa lafa kana irratti taasisuudha. It entails the translocation of human beings, their goodies, and their idea from one end of the planet to another, or from one place on the earth to another place on the earth. Kana jechuun sochii dhalli namaa wantoota good and service akkasumas yaada isaanii iddoo tokko gara iddoo biraatitti geejjibsiisan jechuudha. These themes of geography is important for facilitating the globalization process and the technology transfer. Movement gaafa jennu akkuma tuqudha yaade sochii dhalli namaa yaada isaa akkasumas goods and service iddoo tokko pilaanetii tokko gara pilaanetii biraa itti geejjibsiisu bakka hin jedhetti. Kana jalatti yaadni yookaan immoo main conceptiin themes of geography kana or movement kana haala mijeessuudha. Globalization yeroo ammaa kana faana akka deemnuuf haala mijataa ta'e akka uumuudha. Akkasumas immoo transfer of technology. Teknooloojiin iddoo tokko gara iddoo tokko ardii tokko akka ardii biraatti akka daddarbuuf haala mijeessuudha jechuudha. The three dimension of the movement is a flow of the ideas that allows unification of the human civilization and promote its growth and prosperity. Kana jechuun muuvimentiin jiru kun sochiin yaadaa, sochiin goods and service kun unification of human civilizationii qaroomina dhala namaa akka wal fakkaatu yookaan immoo wal simsiisudha. Itti dabalatee tooti immoo promote its growth and prosperity akka guddinaa fi badhaadhinni akka dhufu ni taasisa jechuudha. Like a blood flowing through our body, movement bring life to the place. Akkuma dhiigni qaama keenya keessa socho'uudhaan nuuf jireenya keenyatti fufsiisu movement bring the life to the places. That means the movement brings the life to the place by flowing the goodies, idea and the services among one place to another place. Naannoo tokko keessa gara naannoo biraa yaada, teknoolojii akkasumas goods and service iddoo tokko quunnamsiisuudhaan akka jireenya isaaniitti fufu taasisaa jechuudha. Aspect of movement contain three things. Those are physical movement of living things. That means people and animal can be moved from one place to another place. The other one is transport of goods and service. Transport of goods and service can be translocate or moved from one planet to another planet. The other and the recently types of movement is movement of idea or information that allow unification of the human civilization and promote growth and prosperity. Amma yaada geejjibinsa yaadaa yookaan immoo informationii kan pilaanetii tokko keessaa gara pilaanetii biraatitti kan nuti daddabarsinu jechuudha. The other one is the other and the last themes of geography is region. Region is geographic area having distinctive characteristics that distinguish itself from adjacent unit or space. Naannoo jechuun geographic area fuucharii mataa ishii yookaan fuucharii tokko qabu distinctive that distinguish itself from adjacent space. Iddoo biraa irraa wanta adda isa godhu kan qabu region jenna. Is an area of the earth surface with a similar characteristic. Similariin kun similarummaan isaanii they may be similar in their activities they provide for the people living there and goods and service provide there people live there. Wantoota isaan naannoo sana dhiyeessaniin tokko ta'uu danda'ani wal fakkaatu ta'uu danda'ani
akkasumas sarvisii yookaan tajaajila kennan tokko ta'uu danda'an jechuudha. Naannoo sana irratti region kan jennu area of the earth surface with a similar characteristic amaloota wal fakkaataa amala similarii kan qabuun region jenna jechuudha. Region is usually have more than one characteristic that unifies them. Regioniin wantoota isaa wal fakkeessan yookaan immoo wantoota isaa unify godhan tokko ol ni qabani jedha. This may include physical, political, economic, or cultural characteristic. Wantoota kanaan wal fakkaachuu danda'uu qaba jechuudha. Physically, politically, economically naannoo sana keessatti wal fakkaatan yoo ta'e those region are distinctive and similar characteristic qaba jechuudha. Wantoota wal fakkaataa qaba, featureota wal fakkaataa qabani jechuudha. Geographer categorize a region into three. The first region is a formal or uniform region. Second is functional or nodal region, and the third one is perceptual or vernacular region. Kajennu, it's a region that formed by feeling and attitude of the people. Let we see one by one. A formal or uniform region is characterized by homogeneity or distinctive in a certain phenomena. Taateewwan wal fakkaatoo homogeneity jechuun wal fakkaatoodha, distinctiveidha bakka. Hundi isaanii featurein achi keessa jiru marti isaaniitu iyyuu wal fakkaataadha. They characterized by common characteristics. Those are through human or cultural property. In case of human or cultural property, the presence of people who share the same language, same religious, or common or similar economic system, nationality, as well as the same political identity warra qaban jechuudha. Gaafa kana we call that region as a formal or a uniform region jennee waamna jechuudha. In a case of physical property such as soil, climate, landform, vegetation, highland, lowland, wantoonni kun hundi isaaniitu iyyuu similar feature qabaachuu danda'uu qaban jechuudha. Soil yoo taane soil feature naannoo sana keessa jiru tokko ta'uu qaba. Climate yoo ta'e qorraa yoo ta'e yookaan ho'a yoo ta'e naannoo sana keessatti tokko ta'uu qaba jechuudha. Region uniform region jedhamuudhaaf landform haala teessuma lafa wal fakkaataa biqiloonni achitti argaman highlandiin isaanii lowlandin isaanii tokko ta'uu qaba jechuudha. When we call one region as uniform or formal region, we have some evidences. They are based on measurable data. Measurable data irratti hundoofneti malee lafuma kaane regionin tokko this region is uniform or formal region jennee waan waamnu miti jechuudha. Data qabatamaa irratti hundoofneti. The other form of region is a functional or nodal region. Functional or nodal region are defined by system of interaction, and they are a region that made up of different places that are linked and function as a unities. Kana jechuun immoo tajaajila isaan kennan irratti hundaa'uudhaan functionii isaan kennan irratti hundaa'uudhaan regionii tokkoon functional region jenneetooti teechisuu dandeenya jechuudha. They are defined a set of social, political, economic activity, the interaction that occur within it jechuudha. Fakkeenyaaf amma let we take Addis Ababa as an example of a nodal or functional center functional region. Fakkeenyaaf amma osoo nuti Addis Ababa akka fakkeenyatti kan fudhannu ta'e Addis Ababaan it is a center of social, political, and economic activity of Ethiopian. So we can take as Addis Ababa as a nodal region for Ethiopian. As keessatti wanti nuti hubachuu qabnu usually the functional region are characterized by hub or center place. Center place dha. Wantoota hundaaniyyuu wantoonni kamiyyuu iddoo sanatti ni argama jenneetooti centerii bakka walakkeessa godhannu jechuudha. Yeroo baay'ee functional region warra jennu kun. Perceptual or vernacular region kan jennu it is the idea of a region based on a personal perception jechuudha. Ilaalcha namoota irraan kan uumamudha. Is a region in which people perceive or see a characteristic of a region in the same way. Kara garagaraadhaan namni ilaaleetooti iddoon kuni
iddoo walakkeessaa iddoon kun iddoo akkanaati jedheetoti ilaalcha namni kennu irraa attitude and feeling of people irraa kan uumamu jechuudha. Define it as a perceptual region is based on shared feeling and attitude by people who live in that area. Fakkeenyaaf amma we live in Ethiopia and we may consider Finfinnee as a center of Ethiopia. Amma fakkeenyaaf nuti Itoophiyaadha yaa jennu riijinii Itoophiyaa keessa jirra. Nutiin Itoophiyaa keessa warri jirru Finfinneen handhuura. Finfinneen hunda kanaafuu walakkeessa jenneetoti gaafa fudhannu perceptual or vernacular region jenneeti fudhanna. Taa jechuudha gaafa kana Finfinneen immoo ilaalchani kan nuti irratti walii galle jechuudha. Hunda keenyaaf wal qixxeessa. Hunda keenyaaf iddoo wal qixatti argamti jenneetoti kan fudhannu. Fakkeenyaaf ani Finfinnee keessan jira yaa jennu immoo Addis Ababa irra Finfinnee Itoophiyaa irra darbitooti. Fakkeenyaaf let I live in Finfinnee for the now and let I guess the center for Finfinnee. Fakkeenyaaf ani Finfinnee keessan jira iddoo walakkeessa Finfinneedhaaf yommuu tilmaamu ana qofa miti warreen achi keessa jiraatan yommuu tilmaaman birbirsi gooroo yookaan piyaassaan jedhan Finfinneedhaaf walakkeessa jenneetoti gaafa fudhannu piyaassa is a perceptual or vernacular region for Addis Ababa. Addis Ababa or for Finfinnee jechuudha. Finfinneedhaaf giddu galeessa jenneetoti fudhannaa jechuudha. For a today it is enough. Let I stop my tutorial here and in the next time we will see the next slide together. Kan itti aanu slaayidii itti aanu wajjin ilaalla. Har'aaf asuma irratti haa dhaabnuti. Galatooma.